Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaneen keenya gamtaan akkaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya yuutuub irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa telegiraamii, karaa waatsaappii, karaa vootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barachuu dandeessu. Tole, mata dureen keenya irraa jechoota tishoo shaakaluu. Tole, jechoota tishoo shaakaluu fi yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'an kan ilaallu ta'a. Tole, jechoota tishoo shaakaluu kan immoo jechoota maaliiti? Tishoo fi yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'an kan ilaallu ta'a. Tole, nu waliin turaa. Bara kumee. Tole, bar kumee namiti baraa fi kumee bar kumee tishoodha. Tole, bar kumee seenaa qabeessa mata duree Tole, mata duree faayidaa qabeessa Tole, asirratti irra deebi'ee mata dureen irra deebi'ee mata duree ol bahuu al tokkotti gar malee al tokkotti ol bahuu mata duree faayidaa qabeessa mata duree seenaa qabeessa bara kumee Tole, rogaa fi sadee lamee amala qabeessa harka qalleessa sablammii caalbaasii jala bultii qublamee irra deebinaa bar kumee seenaa qabeessa mata duree faayidaa qabeessa mata duree ol bahuu al tokkotti gar malee rog sadee tuqlamee amala qabeessa harka qalleessa sablammii caalbaasii jala bultii qublamee Tole,
asirratti kan laalle maal tishoodha tole. Tishoodha asirratti kan laalle tishoo shaakalaa turre tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin tura. Tole itti fufna jirraa yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'an. Yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'anidha. Toltuun miila duwwaa fiigdee qoraattiin jechuudha. Tole qoreettiin waraante qoraattii waraante. Asirratti maanni sababaa fi bu'aadha kan barbaannu. Yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'anidha. Toltuun miila duwwaa fiigdee qoraattiin tole asirratti maal sirreeffamuu qaba? Qoraattiin waraante. Sababaa fi bu'aasaa. Sababni isaa miila duwwaa fiiguudha. Tole sababni isaa maanni? Miila duwwaa fiiguudha. Bu'aan isaa immoo qoraattiin waraante. Qoraattiin waraante. Bu'aan isaa maal ta'a? Qoraattiin waraantedha. Oliin jabaatee waan qo'ateef tokkoffaa bahe. Asirratti maanni? Oliin jabaatee waan qo'ateef tokkoffaa bahe. Sababni isaa maanni? Jabaatee waan qo'ateef. Sababni isaa jabaatee waan qo'ateef. Bu'aan isaa immoo tokkoffaa bahe. Bu'aan isaa tokkoffaa bahe. Tole bu'aan maali? Tokkoffaa bahedha. Caalaan midhaan alawwee waan nyaateef hanbeebaan qabate. Caalaan midhaan alawwee waan nyaateef hanbeebaan qabate. Sababni isaa midhaan alawwee nyaachuu. Sababni isaa maali? Midhaan alawwee nyaachuu. Bu'aan isaa immoo hanbeebaan qabamuu. Tole bu'aan isaa hanbeebaan qabamuudha. Tole yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'anidha. Irra deebina. Yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'anidha. Toltuun miila duwwaa fiigdee qoraattiin waraante. Asirratti kan maal gootu haasa'u tole qoraattiin waraante. Tole toltuun miila duwwaa fiigdee qoraattiin waraante. Sababaa fi bu'aa qaba. Sababni isaa miila duwwaa fiiguudha. Bu'aan immoo qoraattiin waraante. Bu'aan isaa maali? Qoraattiin waraanteedha. Oliin jabaatee waan qo'ateef tokkoffaa bahe. Tole oliin jabaatee waan qo'ateef tokkoffaa bahe. Asirratti sababni isaa maali? Jabaatee waan sababni isaa jabaatee waan qo'ateef sababa ta'a. Bu'aan isaa immoo tokkoffaa bahe. Bu'aan isaa tokkoffaa bahedha. Caalaan midhaan alawwee waan nyaateef hanbeebaan qabate. Tole caalaan midhaan alawwee waan nyaateef hanbeebaan qabate. Sababaa fi bu'aa. Sababni isaa midhaan maal ta'e? Midhaan alawwee. Tole caalaan midhaan alawwee waan nyaateef hanbeebaan qabate. Sababni isaa maali? Midhaan alawwee nyaachuusaati. Sababni isaa midhaan alawwee nyaachuu. Bu'aan immoo hanbeebaan bu'aan isaa hanbeebaan qabamuu. Tole hanbeebaan qabamuu. Kun bu'aadha. Tole yaadota sababaa fi bu'aa waliif ta'anidha. Toltuun miila duwwaa fiigdee qoraattiin waraante. Sababni isaa miila duwwaa fiiguu. Bu'aan qoraattiin waraante. Oliin jabaatee waan qo'ateef tokkoffaa bahe. Sababni isaa jabaatee waan qo'ateef. Bu'aan isaa
tokkoffaa bahe. Caalaa midhaan alawwee waan nyaateef ammeebaan qabate. Sababni isaa midhaan alawwee nyaachuu bu'aansaa ammeebaan qabamuudha. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa deebanaa.